Nate fayyoon hin maratte maaliif hin maraadhu maa maraadhu san quufte illee dhiisa hin maratte eessatti dhuguma maraadheera quufa illee maalan quufe miti jiraani mana yoo barbaade deeme yoo barbaade dhufee yoo barbaade jaarsummaa gaafa ni baasu araarame yoo barbaade maatii koo gaafa fiduu shedhe araarame na gaafa kaate jedhe gaafa barbaade mu shaa jedhe deema mee isin tote akkamti dandeessu waan akkasii yookaan citee achiin hin hafu yookaan immoo araaramame jireenyi hin jiraatamu isin akkamtiin yaaddan isin jira ayyaanni ergi darbe mataa hojjetachuu deemna argitanii mitiire maaliif garuu Inko manne tira ayyaanatti miti sila kan mataan hojjetatamu namni tokko satee maal malee biyya keessanitti akkamidha akkasuma ganama dura mataa hojjetatu miti sitti garuu nyaannee dhugnee kaanee erga finne distii shiiqne mataa hojjetachuu deemaa jireenyi kan keenya zabaraarraqaachuu beektu miti baqa mataa miilli isaa hin beekamu nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa koo galata waaqaa ta'u maatii kiyya faana meetti nagaa gaafa dhuste akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota keenya baga nagaa taatanii illee nagaa keenya kunoo na bakka erga nyaanni quufneeti jechuun maal seetan mataa keenya na harkisan akka nu dhukkubnee fi foonfaa kana lukkuufaa kana nyaannee kaane mataa hojjetachuu deemna jechuudha. Egaani ijoollee kiyya kaan jira sadachii kunuutti. Qabeenya na biratti hundumtuu rondoo ijoollee machuudha. Waan gamiyyuu shalal jedhee shaayee gamaan bee gamanaan baha. Egaa kanaafuu garuu ijoolleedhaan siniin jedha. Mataa keenya hojjetanneesti waan fakkaannu booda nu laaltu. Wayyure wayyu nuti bareedee ratee nuti fokkisee ratee yeroo sana nu laaltu siniin jedha kan biraa immoo viidiyoo sagaleessaa tokko sajjiraanii foon fidee fi masaa foon fixe sana ilaaltanii dhuftanii fayyoo dhiisii naan jettu baay'een keessanii fayyoo dhiisii kan isin jettan isa kami annanni isa dhugaa dubbachuu baane kun ijoollee isaa baadhee deemee akkamittiin dhiisuu sila fayyoo dhiisii kan jettan isattiin aariin jechuu keessanii miira keessan galiin jechuu keessanii midira ayyaanaatiin argitanii tumti inni abbaa gadaa uffatee dhufe san laal uffata irraa jalaan adii uffatee abbaa gadaa uffatee shirbittiin jedhee dhufe foonuma nu biraan gahee deebi'a ergaa wayii dhufe moo maal foon nu fidee deebi'u anamma jechi gosatti aaruun koo maal dhiseetan rakkina fooniin qabu ani rakkinni kee maalidha maaf nu gattee maa akkana nu goota yeroo hundumaa manu dadhabsiista nama guddaallee maa hin kabajuu harmee kiyya maa kabajuu diddee ishee dhagatii dhowwattee amma kana nutti taphatteedhaan miira keessa gali dhugaatuu siin ta'es baay'ee miira keessa galtu ani ijoollee isaa afaan miti kan hidhamee taa'u kan rakkadhu inni maaliif inni hin obsu inni oshumaaf hin dhiisu waan isi jedhu kana ohumaati malee waan isi jedhu kana miti bar dubbii dhugaa dubbachuudhaaf dhoskaa wayii jira malee waan inni akkas goote jedhu miti inni wayii walitti deebina mataa sirreeffannee kaanii waan fakkaatu. Akkuma deemne rifeensa keenya tolfannee dhufne meetiidhaa garuu hojjechiisne waan sil'ibu maaliif beektu birriin isaa hin baay'ate duraan gaafadheen qaala'insi idduma hundumaa jira ammataa kiyya hojjetadheen beeku laala saanuu wiigii isa dur manaa qabuun fuudhee dhaqee wiigii isa manaa fuudhee dhaqe kun kana bichaatti birrii meeqanatti lafa kanaafuu maalan godhe seetanii baay'ee waa waddadee meetii nan dhiise. Silasheen tuksii tokkosachuuf turte ati dhiisi baqqaa numti hojjetadheetan hin galaa siif anuma siidhaa manatti galeeni jedheeni bifa kanaan jechuudha akkanatti mataan kiyyaa hojjetameeti galee jira jechuudha hanko hojjetamee galee
an kan hin jedhu sin jira fayyoon hin quufte warra akka anaan akka seexanaatti fayyoon hin maraatte maaliif hin maraadhu maan maraadhu san quufte illee dhiisa hin maraatte isa itti dhuguma maraadheera quufa illee maalan quufe miti jiraani mana yoo barbaade deeme yoo barbaade dhufee barbaade jaarsummaa gaafa ni baasu araarame yoo barbaade maatii koo gaafa fiduu shedhe araarame na gaafa kaate jedhe gaafa barbaade immoo shaa jedhee deema mee isin tote akkamti dandeessu waan akkasii yookaan citee achiin hin hafu yookaan immoo araaramame jireenyi hin jiraatamu isin akkamtiin yaaddan isin jura akka kana akkamtiin namaati fayyoon hin quufte dhiisime bakka jira iddoo barbaade shirrrr jecha olee shaallalee yookaan shirri deeme barbaade ta'a olee yeroo inni dhufu ameen jedhe akka sagalee waaqayyo ameen jedheen ta'a akkatti jiraatama maatti dubbata maatti ishii bakka kanaa oluu waan barbaade moo waanuma jechuun amma ishii waanuma ta'e keessa iyyuu galee yoo dhufe iyyuu jiraanii ittiin dubbadhu bakka anan bada akkamitti isin jechuun fayyoon dhuguma miidhamteetti maa hin jennesin isa inni dhufe nyaata hin nyaatin ani jedhu miira keessa galeeni maa nyaatta jedhu qofitti bicha maa ilaaltan isin amma shuma kana ilaaltan isumani aarii keessa bakka namni gaafa aaru unkwaan nama maal gochuun ofiyyuu sixa godha daqiiqaa tokko sakandii tokko obsa ofii dhabee namni waa anfakkeen lib godhee yeroo fooqirraa darbatu sakandii keessatti inni kan dhaqee lafa bu'u daqiiqaa tokko lakkaa'ame waggaamumee qafaarraa gadi bu'i dhaqi daqiiqaa tokko lakkaa garumaanii miiratti yeroo sana namni nama qabu kan namni nama jiraate nama tasgabbeessu too jiraate yeroottiin sun darbinaan darbite itti bakka saasitti maalitti miira sana fiddee yaadde liphin of godha akkasin of godhattee yaaddu waa si bira jiraate kos namnis ta'e waan nuti ta'e wayi ergame si dhaabsise yeroon sun darbe moo hin darbine anillee jira akkanu miira keessa galiin jira jechuudha silaa isanni amma kan akkana naan taphatu qodaa mana godhe bara qodaa fakkeenya bittanii meeshaa wayii yoo ta'u baate dhaqxanii hin deebistoo ta'u baate hin qayyarsiistu barbaadan hin mursiistu hin gabaabsiistu hin bal'isiistu uffatuma faana godhe barin an dhala namaati bara qumaara maaliin irratti haasa'an an nama dabar indee jiraas taanaanii waan inni dhiisi jedhu kun kijibadha isatti na rakkisu malee jiraan haala wayii na ba'uuf rakkina wayii na rakkisuuf dhiisedha malee dhugaa waaqa waan dhiisamu miti innu gadi ba'ee hojjetaa jiramti innu dadhabaa jiramti maal ani hoteela wayii seetan immoo kun namni mana saafiyyuu mastangidoo kan keessummeessuu beektu miti hotel kaaffee riistooraantii keessummeessuu hojjetee galee wal gargaaree mana isaa jiraata hojiidha birriittiin argata waan ta'eef ani immoo mana keessa taa'ee kan nama naqe nama faana wal lola miti namatti maal ta'a miti nama faana maal godhe humaan godhe miti nama faana wal arge waan tokko godha as taa'ee na oduu haasa achiyoo isa inni mataasaa irra qasee amma miila isaatti baasee hin dandeenye isa gargaara kakuu na bira jiraas ishee haxxiffata isanni asii jalqabee hamma miilaatti toorra bubuqqisanii hin ga'u bara jireenya amma jiraannu garmalee qaala'insa ta'e kan isan isa gargaaraara anuu dadhabee too hin jedhin maalu too hin jedhin isa gargaara bara inni garuu inni harka isaa keessatti ni galfatee rakkadhee gana akkani kadhadhu waan hundumaati gadi ta'e kadhachuu beektu hundi namni birrii tokko birrii 5 10 dhabee yeroo kadhatu beektu sinii gala isatti yeroo ni galuu haaloo na ba'uufidha ammayyuu jiran qiimii garaasaa keessaa qaba haaloo jechuudha garaasaa keessaa qaba malee ammaa anaaf inni erga walitti dhufne waggaa 6 amma ji'a 6ffaa kana keessa waggaa 6 yeroo hamma kana guutuu kana miidiyaa kanarra hojjetaa ture yeroo hamma kana guutuu immoo isa gargaara sadii garaan ture amma maalan isatti fidee yaadaasin erga meetiin dhufte jamee ija afurmiti erga meetiin dhufte asitti miidiyaarra dhaabi jechuunsaa maalidha dura yeroo nagaa qabnu yeroo humtuu hin jirre maanan dhaabsisne karaa nagaammoo maanan dhaabsisne lolaan na dhaabsisa waan kamuu lolaan naman dhaabsisan yeroo sana humnatti dubbatee beeka yeroo nagaa lakki waan kana dhiisi miidiyaarraa ol gali anuu mana kiyya nan danda'a
maal osoo jedhe an maaltu na dhibe an lafallafuu birqiidha moo anaaf gadi ba'ee arraba waan an hojjedhe waan kamitti waan arrabsamu inuma jira iddoo kamittuu waan sirra hojjettes namni si qeequ si arrabsu jira kanuma namni si deeggarullee jira kana hundumarraa arrafadhii yoon taa'e naa wayyu ture ana garuu maalidha seetanii yoo ani isa gargaare malee hin danda'a inni maalidha beektu ganaa rakkadhee jira birrii tokko naa kennime jira birrii 5 fidime jira birrii 10 fidime jira bunni hin jiru jira ashaboon bita misiran bita ajaaksiin hin jiru ispoonjiin hin jiru akkattiin korokkodamee harka isaa keetti galee hidhamee baqala mataa makkanaa ofii koo fedha kootiin birrii kaffalee hojjetadhullee hin jiru humaa hin bitadhu humaan dibadhu qarcabbooftu haaloo naba akkatti yaadaas namni sin danda'a baqa adabaan gattaa'i namaan jedhu immoo lolaan osoo hin taane wal amansiisee walii galee keessaan dubbatatee walii galee fixeetu haadha manaasaa manatti ol deebisee humaan hojjetiin jedha humaan hojjetiin anaa yaaduu yoo ta'e kun garuu natti yaadudha so inna akkatti yaadaan jedhe isin ama maal ilaaltu pooyintii tokkitti isheen hin nyaattu jedhe sana qofa ilaaltan isheen aaree yeroo san miira keessa galee hin nyaattu isheen jedhe qofa ishuma bicha keessa piik godhatanii furattanii kaatan bitaa mirga laalaa malee giraa qani amana bitaa mirga dubbiin ilaalamu jira maaliif hin nyaattu jetteen maaliif foon sanas fuudhii deemetteen maali isheen maal barbaadde isheen amma rakkina foonii qabdi moo rakkina isaa qabdi isa manatti mana haa taa'u rakkina akka furamuu barbaadde moo foon barbaadde anama foon dhabeera foon torban tokko guutummoo foon nuu fiduu fiddoo sana ture torban tokko taa'ee foon nuu fidee dhufa achi immoo deema bara deebi'ee deema mooti bara maal dubbiin malaa qixee hin qabne hangaratti dubbadhu wallaalu jiruu fokkisa garatti dubbattu kan hin qabne indee